Gartee fannoo fi waboonis wali qabdee kararra oofu jirtu. Mootummaa dippiloomaasiin isaa zeeroo taate. Mootummaa Jabuutiin funyaan keessa jiru jirtu bara. Sigale. Sirna ammaa kana jechuun nama Jabuutiin dirooyiniidhaan bar daangaa Itoophiyaa qaxxaamurtee dhuftee dhooyitee jechuudha. Qaanii. Jabuutiin Itoophiyaa irraa timaantim galfattu. Jabuutiin Itoophiyaa irraa timaantim galfattu sigale. Dhufteeti bar dirooyiniidhaan daangaa Itoophiyaa keessatti tarkaanfii fudhachuu jirti bar. Beeksisa tokko malee, ajaja tokko malee. Sigale. Mootummaa hangana kuftee caccabxee ture sirna gartee bosobbosee tortoree wal gadhiise kana sigale. Kana keessa faa kanaan oolcha jettee yoonii fi gartee sirna kee adda ummata kee adda diiguu ummata kee iddutti balaa facaasuu taate gurbaa akkas ture intala akkas turte san jedhaniituma Oromoon gaafa tasgabbooytee viidiyoo kee kanatti dur waraabuu turte kana qalbiidhaan laaluu eegalte ka qaanfatu sumaa jechuudha boodarra ka qaanfachuu taa'u sumaa jechuudha. Saniifuu waan ummata keenyaaf tola hafuura ummata keenya iddutti hafuura nagayaa si gale hafuura ummata keenya iddutti hafuura nagayaa buusa kijibii araarsi jaa barboo shari'aan teenya si gale isin ammoo kijibdanii wal lolchiisu jirtanii jechuudha kijibdanii nama wal jibbisiisu jirtanii jechuudha waan hin ta'in ta'e jettanii waan gosti abaluu hin godhin ganda abaluu godhe jettanii kijibdanii nama wal dhoorku jirtanii jechuudha. Shari'aa teenya keessa kijibii araarsii jira malee kijibii nama wal lolchiisi wanni jedhamu hin jirtu jechuudha. Si gale. Saniifuu an wanniin isin karadhu laal waan badduutu Oromootti as deemu jira. Dhumaatiin dhugaa as deemu jirti. Ololli jabaanis as deemu jira. Amma namni keenya filmaataa dhufu jira, maarreedha, miitirkishoodha, wanni filmaata ijaan hin jirtu. Qaarrichi already biyya pirezidaanshaalii jijjiirrachuuf deemaa jechuudha. Wanni naannolee jedhamtu hundi diigamuuf deemti. Osoon afaan Oromoo afaan federaalaa naa godhi jettuuti Oromiyaa dhabuu deemtaa jechuudha. Federaalizimii wanni jedhamu diiguuf deema namichi. Biyya kilaastaraan bulchuu deema adda dha'e. Akka gaafa duraa kifla hagar maarree maarree ijaan akkasitti deebisuu deemaa jechuudha. Kana gaati wanni qabsooyteef kana. Wanni nadhii gammadaa du'eef tana. Wanni jaarraa abbaa gadaa manaa ba'eef tana. Wanni waaqoo guutuu biyyee ta'eef tana. Wanni taaddasaa birruu lolaa tureef tana. Itoophiyaa akkanaa ijaaruudha. Itoophiyaa tana ijaaruu osoo taate Hayila Sillaasuma jalatti hiriirree wajjin hin jaarru. Mililikuma jalatti hiriirree wajjin hin jaarru. Si gala? Maaliif daargii jalatti hiriirree waliin hin jaarru? Maaliif daargii dura dhaabbachuun barbaachise? Maaliif gartee sirnoota dabran gita bittoota dur dura dhaabbachuu turre san dura dhaabbachuun maaliif nu barbaachise? Si gala? Eega gartee gaafiin Oromoo tana taate eega bara amma warra gaafiin Oromoo deebite juufiin jee uummata nagaa qabu uummata gartee gaafii isaa bakka irraa kaatuu fi bakka itti deemtu juuf dubbachaan jiru warra gaafiin Oromoo deebite juufiin an qabsaawaan ture an ABO wajjin qabsaa'u ture ammaarree wajjin qabsaa'u ture amata hanganaan saba kanaa qabsaa'u ture Oromoon bilisoome warra juusaniif hin jedha gaafa isin qabsooytan san wanni isin qabsooytaniif tana si galee Oromiyaan akka diigamtu Cali Calanqoo fi harmamuraa aanolee seenaa qeenxee ja'amee gartee asoosama manaama abjuu kanumatti haasawamu ja'amee akka tuffatamu sabboonummaan Oromoo akka caccabxu sabboonummaan Oromoo xiqqeessite jedhanii akka Oromoon xiqqaattu akka Oromoon gudeedamtu akka Oromoon buqqitu akka daangaan Oromiyaa sarbamu. Eegale. Namicha ammaa Hassan Hussein jedhanii deemaniin kan magale kana fa'a. Nama jijjiga kennee beeki namni kun. Nama Hararii tana gad dhaabee beeki. Warra har'a Oromiyaa buqqisu jiru kana ka gad dhaabee beeki. Si gale. Ka gad dhaabee beeki. Dirre dhawaa ka kenne isaa beeki. Lafa qulfii Harargee guutuu namni kennee fixe nama kanaa beeki. Har'a kana gartee PP waan footoo wajji kaatu dhabdee Footoo wajji ka'u jirti jechuun horiitee baga nagayaan galtee. Maal jee Finfinneen samitti haa ol guddattu jee. Jeemi godheeree hojiin. Ju'u namni Abiyyi irra jee ni jira. Yoo jechaatii namni sheeyxaanticha daabiloos kanarra waa jee ni jira. Qorannu malee hin hiinuu. Nama ajjeesuun moohamuudha. Wanni inni hin jinni jirti. Si galee? OPDO biratti gartee jechi isiidhaaf, kijibni isiidhaaf hujiidha. Ajjeesuun isiidhaaf hujiidha. Akka yakkatti keessattuu Oromoo ajjeesuun isiif hujiidha. So amma kana wayii jijjiiramaa dhufe maarree. Si galee? Jedhanii harka tumaniif. Osoo Lammaa Magarsaa biyya gale ani hin deeggaru. Dhugaan si hima. Garuu wanni isaan godhan ni jirti, eeri jirti. Alamaayyoo Atoomsaa faan, Lammaa Magarsaa kun faan, Hassan Hussein faan jechoonni bebbereedaan amma fakkeenyaa gobba kana faa diigee Baalee Roobee san faa jaaru Hassan Hussein waan godhe kana dhugaadha. Waan bebbereeddu tan godhe ni jirti. Tan balleeyse moo tan godhee turre hedduu. Si galee? Saniifuu obboleeyyan keenya, nuti har'a yeroo tokkummaan falmannu keessa jirra malee yeroo tokkummaa teenya balleessinu keessa hin jirru jechuudha. Yeroo gartee nama hayyuu keenya xiqqeessu, nama gartee qabsoo Oromoo xiqqeessu, nama Oromoo tuffachiisu miliyeenaan jala oriinu keessa geenyee jirra jechuudha. Kun qaaniidha. Nurraa qaaniidha. Mee tasgabbooyne maali jennee haa if laallu, obboleeyyan kiyya. Haa if laallu. Maal godhu jirra jennee haa if laallu. Eegale. Sheeyxaanni hafuura hin taane nu baafatee jira. Eegale. Sheeyxaanni hafuura hin taane nu baafatee jira. Namichi uummanni keenya bar osoo dhumuuti rakkachuu jira. Osoo dhumuuti nama kallattii kaa'uuf dhabee taa'u jira bar. Sheekotiin manzaraa bar uummanni haa dhumuu siin jetti bar oggee ati keessaan itti dawwaltee. Nuti bar waan asirra dubbannu tana waan keessaan itti abalu dawwallee, kana dawwallee, kana dawwallee mari'achiifnee dadhabnee dubbannaa bar. Hoggee ati keessaan itti namni inni dhalata haaduu siin jetti sheekotiin manzaraa tan amma ati Allahu Akbar, goota akkanaa, baabaa, maarree jettee warri jala oriitu kun warra gartee hoggee ati duute taa'ee sheeyxaantichaa wajji si gammadu. Si galee. Bara akkanaa keessa jirra. Bara namni diina Rabbii qara'ee nama dhiiga gad naqu, murtaddii, mujrima deeggaree ilma keenya jee sirrirra kaayee jala deemu keessa jirra jechuudha. Bara dhumaan na fakkaatti. So saniifuu obboleeyyan kiyya, sheeka hin qabnu, qeensii hin qabnu, abbaa gadaa gartee kan dhugaa dubbatu ni fixan, jaarsa ambaa kan dhugaa dubbatu ni dhiiban, sheeka dhugaa dubbatu ni dhiibame, si gale. Wanni imma fuuldura tattaa'u sheekotiin manzaraa tagartee amma muhaadaraa deemtee xayyaaraan gootu tun gartee warra Oromoo fi Oromiyummaa fi Islaamummallee gurguratee jechuudha. Warra waan Rabbi jiru hunda gurguratee jechuudha. Warra ayaata Rabbii gurguree jechuudha. Warra gartee namni Abiyyi dura dhaabbatu haraami ji'uutu as bahee jechuudha. Si galee. Sheekotiin manzaraa amma tanaa dhufee jechuudha. So bara akkana ta'e keessa jirra. Bara akkana ta'e kana suuta nama deemeetu keessaa bahuu danda'a jechuudha. Suuta jatan suuta qoreen nama waraantii jettiin Oromoo. Si galee. Suuta nama jateetu keessa dabruu danda'a jechuudha. Baraa fi fugugee gad jedhanii jala ba'an janii, gad jedhanii jala ba'an janii, furguggee tan suuta gad jedhanii jala ba'an janii. So suutuma gad jennee haa deemnu. Uummata keenya kanalleedhaaf mee sagalee haa taanu. Keessattuu namni Harargee fi Injuufaan waan uummanni Harargee keessa jiru, daldalli jimaan har'a maalirra jira? Gibirri maaliif uummata keenya sadarkaa gibira marsaa tokkoffaa, lammaffaa, sadaffaa jedhanii amma marsaa sadaffaa irraa guuruu deemanii jechuudha. Buusii milishaatiin namni rakkatu uummata kanaa jechuudha. Si galee. Xaarinnaa girgiddaa jedhaniitiin maas manuma dhaabbatu kanarraa waa kafaltaa jechuudha. Manuma dhaabbatu kanarra. Bar waan biroo fixaniiti gaara mul'ataa kana ol laalanii gaara kana loon isinii dheechifata, gaara kanarraa gibira kafalaa jedhanii uummata irraa guuru jiran jechuudha. Booda samirraa roobaa samirraa isinii bu'a, gibira samii tanarraa kafalaa jedhanii gibira kafalchiisuu ta'a. Yoo uummanni keenya dammaqee, si galee, yoo uummanni keenya dammaqee ammuma ka'ee ofirraa loluu baate, si galee, yoo uummanni keenya dammaqee ammuma ka'ee ofirraa loluu baate, awwannin isiniin jiru waan badduutu uummata keenyatti as deemu jira jechuudha. Waan badduutu uummata keenyatti as deemu jira jechuudha. Garuu kana ka dura dhaabbatee uummata keenyarraa faccisuu qabu anaafis obboleessa keenya. Gaafa naaf ati gandaa fi kutaa fi gosaan wal qoonne, mee Oromoof eenyuun sagalee taanaa himu? Gaafa naa fi ati faayidaa jala kunne mee eenyuutu Oromoof sagalee ta'a? Sigale. Arra miidiyaalee Oromoo waan jaan garta. Abiyyi dhiifama gaafachaa misooma Abiyyi sii gabaasan. Bilbillicii sii gabaasan. Sigale. Maarree nutti addeema jedhanii uummata faa sodaa keessa galchan. Warri Noorzii wal ta'e wayi Tigree fi Amaaraa fi Shaabiyaan wal taatee Oromoo balleessuu gad deemu jirti. Oromoon homaa wal hin taane jee gaafii namni itti dhiyeessu hin jiru bara. Akka Oromoo wal hin taane eenyu godha jedhanii namni gaafii itti dhiyeessu hin jiru bara. Akka Oromoo wal hin taane namni diigaa jiru qaallicha sheeyxaana wasaka kana. Kanaa jechuudha. Ilma intalaa kana. Kana eessuma isaa bakka inni jiru hin beeku. Mee eessumuma Abiyyii fidi hin jiru. Diqaalaa akkasi beeyte eessuma hin qabdu diqaalaa. Kaabaluus hin jedhan eessumni hin jiru. Si gala. So saniifuu wanni isin dhaabmannu har'a wanni dhaabbata. Oromiyaa seef godhuu bira kunneeti if seef godhuuf rakkachuu jirra. Ummatu waan seef godhuuf cinqamuu jirra. Xiqqoo boodana eegaa ummanni Harargee fa'a isiniif hin dhaabu. Ummata Harargee jedhamu tokko as turee jedhanii yoo seenaa isin hin dubbatin kijibaa naan jedhe. Xaragee isin dhabamsiisee. Barata ijoolleen barumsa dadhabdeeti qurxummii lagayyaa jirti. Maastireetii qabateetii jimaa cabsa. Jimaa hanga jiru sanu. Jimaa cabsu kanaa harkaa fuudhaniiti kootaa isaanii zeeroo godhan. San gubbarraan bakkuma teessu kanarraa gibira as kenni jedhan. Mana keessa ciiftu kanarraa gibira as kenni jedhan. Gibira kafaluun sirriidha seera. Garuu galiin nama kanaa maali hin qoratamu. Gibira hoggii kafaltu mootummaa takka galii fi bahiin kee hundi ilaalamee madaalameeti hangam nama mootummaa kafalii jaa silaa mootummaan uummataa yaadu. Akkanuma dhufeetuma dukkaana kooskii takka dura dhaabbate qoshoroo lamaa fi sadii ta walirra teessu 300,000 as kenni siin jedha. 300,000 as kenni jedha. Bar 300,000 kana ati gurraanuun dhageenye bar. Ijaan arkuu dhiisi gurraan hunda qoshoroo tanaa 50,000 okkanaan ichi keessa nayitee bara. Inni gibira dabilii si gaafataa jechuudha. Maaliif siistama gartee Oromoo hiyyoomsuu, Oromoo buqqisuu, Oromoo if jibbisiisuu sirritti gartee namichi dur Wayyaanee wajji akka gaaritti insaa keessa dalagee Oromoo tana daamej godhu diinni Itoophiyaa Oromoo ta'uu sirritti waan qoratee jiruuf amma gartee bakka duraan Wayyaaneen teessu san waan dhaqeef akka gaaritti gartee xaragaa jira jechuudha. So diina kee kana bartee ilma kiyyaa osoon hin jenne diina kiyya jettee irra fuulleeffachuun sirra jirti adeero. Nuti siif himna waan keessa. Nagaan jiraadhu.